Lammiilee naannoo Sumaalee irraa buqqaan bakka fedha isaanii akka qubatan mootummaan naannoo Oromiyaa waan danda'u ni hojjetaa jiran pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaan. Dubbiya Laatiin Mnangagwaan pirezidaantii Zimbabwee ta'uun muudaman. Alleen saawaa qoyyaatti amma gara oduu bal'inaan qopheeffanneettan darbaa nu waliin tura. Lammiilee naannoo Sumaalee irraa buqqaan bakka fedha isaanii akka qubatan mootummaan naannoo Oromiyaa waan danda'u ni hojjetaa jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaan. Carraa tokkummaa Oromoo yeroo rakkinaa mul'atee fuulla'aa gochuun hojii manaa keenyaa jedhan obbo Lammaan. Dhalattoonni Oromoo Ameerikaa Siyaatil jiraatanii fi dhaabbileen 5 deeggarsa lammiilee buqqaaniif godhaniiru. Abiraan Birruu dabalata qaba. Hawaasni Oromoo Siyaatilii fi dhaabbileen 5 deeggarsa lammiilee naannoo Sumaalee irraa buqqaaniif godhaniiru. Dhaabbileen kunneen Baankii Awaash, Dhaabbata Alergii Bunaa Qarcaanshee, Maayikiroofaayinaansii Wasaasaa, Riil Isteetii Xawiilii fi USAID'tti sagantaa fooyya'insa tajaajila fayyaa bu'uuraa waajjira Oromiyaati. Bakka bu'oonni dhaabbilee kanneenii akka Oromootti nullee naannoo san jiraanna osoo ta'e buqqa'uun keenya waan hin oolle tumsi lammiilee kanneeniif goonu tumsa Oromummaa keenyaaf goonu jedhan. Dr. Abarraa Raffisaa USAID irraayi. Salarii argatu ji'arraa dhibbeentaa 50 ji'a sadiitti kafalamee hangalonni walii gallee walii mallatteessine amma ji'a tokko gara qarshii 200 galchineera. Jarri sun faayisaa waan ta'eef wayin caalaa wayin baqqala waan ta'eef hin buqqaan Oromoo ta'e buqqa'ee anis buqqa'ee jechuudha wajjiniin. Odoon anis achi jiraadhee namichi kun abarraadhaan hin dhiisanii. waan ofiin buqqaaneef waan buqqaane sun ofuma dhaabnaa jechuudha. Obbo Tsaayi Shifarraaw Baankii Awaash irraa. Hojjetaan hundumtu waan kanaaf baasuun akkasatti jedhu koreen kun irratti hojjete miliyoonii 4 ol kun walitti qabnee finneerra. Artiist Mahammad Xawiil hundeessaa Riil Isteetii Xawiilii. Akka ilma Oromoo tokkotti akka artistii tokkotti ol ka'anis osoo maabara kiyyan gaafatiin hin dubbisin calma jee ta'e birrii 100 nan kan najee uummata kiyyaa. Dhaabbata Alergii Bunaa Qarcaanshee irraa immoo obbo Alamuu Nurgiiti. Gara fuulduraa saba keenya gargaaruudhaaf waan duubatti deebinuu hin qabnu ammas hin hojjiniin jirra. Obbo Ishixilaa Dibaabaa Maayikiroofaayinaansii Wasaasaa irraayi. Birrii 200 galchineerra baankii keessa galeera. Gara fuulduraattis egaa lammii keenya cinaa jirra isaan. Hawaasni Oromoo Siyaatil deeggarsa karaa baankii erguu kan ibsan immoo hoogganaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa Oromiyaa obbo Addisuu Araggaati. Maallaqni isaan walitti qabanii gumaachanis birrii miiliyoona 1 fi 700,000 46,460 kun baankii hojii gamtaatti birriidhaan kan galii ta'eef. Waldaan misooma Oromiyaa damee Saawud Arabiyaa Jiddaas deeggarsa birrii miiliyoona 1 fi 360,060 walitti qabee jira. Pireezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa qaamolee hundaanuu mootummaan naannoo Oromiyaa ulfina isiniif qabaa jedhaniin rakkinni yeroo hundaa inuma jira. Rakkina lammiilee keenya buqqaanii keessatti garuu carraa seena qabeessa argine jedhan obbo Lammaan. Rakkina lakkaa'uun nuuf falan ta'u waan ta'eef rakkina keessatti carraa lakkoofna nuti. Rakkina keessa dhaabbannee kan boruu ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef rakkinni kun rakkina. haa ta'uti immoo garuu immoo carraas nuuf fidee dhufee jira. Saba kana tokkoomsee jira. Saba kana walitti fidee jira. Har'a haa hafuutiin biyya keessaa seenaa biyya keenyaa keessatti seenaa Oromiyaa keessatti diyaaspooraan keenya sadarkaa kanatti dhufee nu gidduutti argamee uummata isaa bira dhaabbatee gargaaraa jira. This is a new history. Seenaa addaati kun. Carraadha. Hawaasa buqqa'e rakkina isaa furuu fi tokkummaa argame fuulla'aa gochuun hojii ijoo keenya jedhaniiru. Tokko uummata keenya hanga ammaatti guyyaa guyyaatti nyaachisaa kan jirru kana garuu gara jireenya isaatti akka inni galuu danda'u taasisu hojii guddaan fuuldura keenya jiru. Inni lammaffaa immoo tokkummaan amma uumame kun cidha yeroo tokko akka hin taane tokkummaa dhugaa cimaa hiddaan funyoodhaan walitti hidhamee fuulduratti deemu. Taasisanii momentamiinsaa kun kanaan akka inni fuulduratti deemu taasisuunis
hojii guddaa tokko. Mootummaan naannoo Oromiyaa hanga humni isaa danda'een lammiilee buqqaan bakka fedha isaanii qubsiisuuf hojjetaa jira jedhaniiru. Abbaan barbaade iddoo kaleessaatti deebi'ee jennee dirqisiisuudhaaf hin dandeenyu. Fedhii mataa isaatiin bakka barbaade akka jiraatu. Hanga ammaatti yaada uummata keenya buqqa'ee kanarraatii argaa jirruun uummata kana keessa Oromiyaa keessa qubatee uummata isaa waliin jiraachuu akka barbaadu kan nuti argaa jirru. Kanaaf iyyuu ammaan booda kaampiitti walitti qabnee jiraachisuun yeroo hamma kana fudhate kana ol fudhachuun isaa rakkoo adda addaadhaaf uummata kana saaxila waan ta'eef akka itti gara qubachuu qabanitti akka isaan qubatan godhuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaas akkasumas koreen dhaabbate kunis halkanii guyyaa hojjetaa jira. Rakkoo kan nuti ta'aa jiru uummanni buqqa'ee jiru kun uummata guddaadha. Kuma dhibbaatamaan lakkaa'amu. Amma dandeettii isaa uummanni keenya bira dhaabbateera. Mootummaanis hamma humna isaa kana keessatti qooda fudhate amma danda'amaa ta'etti dafnee Oromiyaa keessa qubatanii gara jireenya isaaniitti akka isaan galan taasisuudhaaf hojjetamaa jira waan ta'eef kanarrattis wal deeggarree hundi keenya iyyuu hamma uummanni keenya waan qophaa'eefitti galee jireenya isaa miila lamaan dhaabbachuu danda'u hanga sanatti ammas wal bira dhaabbannee wal deeggaruun baay'ee barbaachisaadha. Dirqama lammummaati. Lammiileen buqqaan kuma dhibbaan kan lakkaa'aman ta'uu kan yaadachiisan dura ta'an koree deeggarsa uummataa Dr. Abarraa Dheeressaa akkuma hawaasa Oromoo Siyaatil lammiileen ala jiran deeggarsa eegalan akka cimsan waamicha godhaniiru. Oduudhuma wal fakkaatuun tokkummaan jiraannaan gufuun hin buqqaane akka hin jirre pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaan himan. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa Oromoota qeesaan irraa buqqaaniif marsaa lammaffaan birrii miliyoona 20 ol gumaacheera. Baankichi waldaalee yuuniyonotaa fi ogeeyyii hojii fakkeenyummaa qabu hojjetaniifis Adaamaa Galmaa Abbaa Gadaatti beekamtii kenneera. Hordoftoota keenya oduun kun bal'inni isaa akkuma nu bira ga'een isin biraan geenya amma kallattiidhumaan istiidiyoo OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu waliin daawwanna. Galatoo mileensa attamoltan hordoftoota keenya istiidiyoo keenya OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu har'a galgalaa kan isinitti himu an Balaachoo Jabeessaati. Oromoota Sumaaleerraa buqqaan magaalaa Finfinnee Yuunivarsiitii Rift Vaalii Dr. Daawit Miilkiyaas laaqana afeeran. Qeerroon magaalaa Buraayyuu warshaa daakuu keessa hojjetanis birrii 20,000 ol deeggaran. Kibree Zalaalam dabalata qaba. Uummanni Oromoo Sumaalee Itoophiyaatti qeesaan irraa buqqifamuun magaalaa Finfinnee mooraa Yuunivarsiitii Rift Vaalii keessa jiran namoota 2,000 oli. Jiraata magaalaa Finfinnee fi abbaa qabeenyaa kilinika tajaajila fayyaa kan ta'an Dr. Daawit uummata Oromoo otoo hin dhabin rakkinaaf saaxilaman deeggarsa maallaqaa kanaan dura godhan maddiitti laaqana affeeruudhaan bira dhaabbatani. Namoonni dubbifnes deeggarsa tahaafii jiruuf galateeffachaa gargaarsa dureessaa obbo Dinqoo Dayyaasiin akka jiran nutti himani. Sabni keenya nu bira dhaabbachuudhaan qajeelootti isin galatoomfanna. Haa ta'u immoo obboleessi keenya kun osoo saba kiyya jedhee isa ofiin nu qabeetiniin as jirra. Lammiin keenya baay'een simatanii karaa maraanuyyuu haalaan waan nama gaddisiisu. Amma san biras ammoo taree maqaa Rift Vaalii kanaatiin obbo Dinqoonis bakka kanarratti walitti nu qabanii. Dr. Daawit namoota otuu mana qabanii bakka boqotan dhaban, otuu waan nyaatamu qabanii waan sooratan dhaban, otuu qabeenya qabanii waan ittiin jiraatan akka dhaban taasifaman kanneen rakkoo isaanii karaa hundaan yaaduun deeggaruu qabna jedhanii. Yeroo ofii keenya nyaannus yeroo ijoolleen keenya nyaattus jarri kun maal nyaatu tamittiin jiraatu haala maalii keessa jiraatu isa jiru yaaduun keenya nu iyyaanna yeroo baay'ee. Iddoo gaarii yeroo rabnullee maalirra ciisu jarri kun iddoo bultii qabu aduuniif qorri hammam isaan miidhaa jira isa jedhu hiyyaanna. Al tokkollee dhandhee isaan gidduutti argamne isaaniinis jajjabeessinee wanta qabnu raammoo isaanii hirre wooma xinnuusellee wanta dandeenyu yoo gooneef isa jedhutu akka kaaseeti kanan anaaf maatiin koo kana gochuudhaaf kakaaneef. Jecha lammiitu lammiif gaachana jedhu dubartiin hojiidhaan agarsiiste kunis waan qabnuun xiinsammuu namoota kanneenii fayyisuu qabna jette. Tiimii roonni koo jiru isaan waliin nammaarressaa dhannee turre yeroo jalqabaa nyaata fuunee deemnee ilaalle achi keessa haalli jiru immoo ijoolleen calluma jedhanii taa'u guyyaa waan rakkoo achitti isaan mudate haasa'aa oolu baay'inaan ijoollee xixiqqashuu jira. Marsaa lammaffaa irratti immoo deebinee isaanii fi kitaaba iddoo adda addaatii gaafannee
dabtarallee namoota adda addaa nuu bitanii haala kanaan ijoollee walitti siqannu wajjin deemnee amma sa'aatii booddee kana nuyi buna danfisnee olii wajjin turra bunumallee danfisanii dhaqanii jara kana gaafatanii attam jirtu isin wajjin jirra jechuun mana taa'anii quuqamurra. Magaalaa Buraayyuutti qeerroon warshaa midhaan dhuunfaa keessaa hojjetan birrii 20,000 ol buufachuudhaan namoota rakkatan kanneen wajjin oolaniiru. Qarshii 28,000 fi 500 walitti qabannee paastaa kaartoona 100 fi mokoroonii kaartoona 50 fi bishaan ishigii 2 qabannee lammii keenya gargaarsa dhufne. Tokkummaa keenya cimsinee waliif tumsuun amma jedhanii. Akkuma warshaa keenya kana warshaan biraas baay'inaan waan jiruuf nurraa barumsa fudhatee uummata keenya rakkachaa jiru kana akka gargaaru yookiin immoo akka deeggaruuf. Lafti naannoo Oromiyaa jalatti bulaa ture fedhii fi marii keenya malee magaalaa Finfinnee jala galee jedhan qonnaan bultoonni Oromoo magaalaa Finfinnee. Pilaaniin magaalittii fi yeroo adda addaatti bahaa ture fedhii lafaa giddu galeessa kan godhate jedhu ogeeyyonni seera. Daangaan magaalaa Finfinnee godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee bu'uura chaartaraa bara 1986tiin hojiirra oolaa jedhan kantiibaan magaalaa Finfinnee obbo Dirribaa Kuma Caala Barakaa dabalata qaba. Labsiin chaartara yeroo ce'umsaa bulchiinsota naannolee hundeessuuf bahe lakkoofsi 7/1992 naannoo 14 qooduun magaalaa Finfinnee akka naannoof dandeesse gochuun labsamee ture. Chaartariin bulchiinsa magaalaa Finfinnee lakkoofsa 87/1997 labsame immoo daangaa magaalichaa magaalaa dabalatee gandoota baadiyyaa 23 akka of jalatti hammatu ka'a. Chaartara kana fooyyessuuf labsiin 86/2003 bahe immoo investimentii misoomaa fi guddina magaalaan Finfinnee irra geesse ilaalcha keessa galchuun bifa haaraan chaartara duraanii fooyyessuun akka barbaachise kaa'ame. Daangaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee kan duraanii akkuma jirutti ta'ee daangaan magaalaa waliigaltee bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi naannoo Oromiyaatiin godhamuun yookiin murtee federaalaatiin mallattoon daangaa kaahama jedhama. Guddinni magaalaa Finfinnee yeroo ammaa akka saardoo lafti itti toleetti lafarra babal'achaa jirtu kun daangaa kam keessatti geggeeffamaa jira jennee qonnaan bultoota kutaa magaalaa Boolee dubbisne. Lafa Oromoo ta'u ardii Oromoo ta'u Odaatima bakka Adbaareetima mallattoo meeqa qabachuu ardii Oromiyaa ta'u otuma irra deemtee waan sitti muka lafti sitti machuudha kun. Kanaafuu kun kan Oromiyaati kan itti gabbaramu kanaan duranu haqaaqii basaqaatti gabbarra yaabbo. Garje kan jedhan jira garje san naanna'ee akkanatti gara Kotobee kan jedhamu jiramu gaara amma wanti dhaarti marti beeti dhaanqabee kun naannoon kun Oromiyaadha. Wanni naannoo kana kun haqaaqii basaqaa ta'u kana waliin immoo gorgisii kana akkana olii sandaafatti gabbarra dur gibiriitti gabbarra sandaafadha naannoo Oromiyaa jechuudha. Qonnaan bultoonni kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftoo naannoo Jamootti dubbisnes magaalaa Finfinnee fi naannawa Finfinnee laga Jammootu daangessaa ture. Bulchiinsuma gandaa ijaaranii Finfinnee galtan nuun jedhanii jedhu. Addis Ababaa kililii keessa oole jedhanii bicha dabdaabbuma zaafanii raatanii qabalee sayyamanii qabalumti dabdaabbiidhaan biyya bulchaa. Lagni kuni Jammoo jedhamti. Jammoo kana deebisa bakka katamaa fi gabaree maabarii laga kanatu deema. Lafa keenyas abbuma argeetu dhufee dallawata saamicha lafaa fi eenyummaatu nurratti geggeeffamaa ture jedhan qonnaan bultoonni kun. Zimja'eetuma marra'ee gurgurata nuyi rakkanne siddi de'ani madadaadhaanuu gurshaa sanuun namna antinnoon nutti kun turanta. Isin lafa hektaaraan qabattanii namni magaalaa Finfinnee bakka taa'u dhabeera kanaaf lafti keessan barbaadama jechuun lafa keenyarraa buqqaane jedhan qonnaan bultoonni. Yaadaan gizee laalummoo hin gurguramaa jirraa immoo beekna jechuudha. Garuu dhugaan guyyaa tokko baatiif taa'aa jira. Lafa keenya nurraa fuudhanii maqaas jijjiiruun lafaaf dhalootas wal wallaalchisanii lafa keenya irratti seera dhabduu taane jedhu qonnaan bultoonni. Kanaan immoo dhaqanii tolaa gaafatanii sin beekuus afaan isaatu hin beeku jechaa si dubbisaa sin dubbisu. Otoo akkuma duriitti naannoo keenyatti bullee feena jedhan qonnaan bultoonni kun. Ani kanan barbaadu odoo ta'ee Oromiyaan ta'an barbaada Oromiyaa ta'ee dasa jedhan. Daayirektara olaanaa eejansii galmeessa ragaalee lafa magaalaa Oromiyaa obbo Qaasim Fiixee daangaan armaan dura seeraan taa'ee kabajamuu dhabuun lafti saamamaa ture. Magaalli Finfinnee chaartara sadarkaa federaalaatti ba'uun bulti. Pilaaniin magaalattis bara 1986 muraa 7 bahe
daangaa magaalattii kaahee ture jedhan obbo Qaasim. Waggaa 10 booddee bara 1996 maastar pilaaniin magaalattiif ba'e daangaa babal'isuun lafti Oromiyaa jala ture hedduun akka Finfinnee jala galuu godhe. Maastar pilaaniin bulchiinsi magaalaa kun baafata jira bara 96 waggaa 10 booda jechaadha. Bakka daangaan kun taa'ee natti fakkaatu irra darbameeti. Lafti babal'atee bal'inaan qabamee bakkeewwan Oromiyaa jalatti bulaa turan hundi gara kanatti akka galan wanti namatti agarsiisu jira jechaadha. Ogeessa seeraa akka ta'an obbo Batruu Dibaabaa akka heerri biyyattii kaa'utti daangaan naannolee lama gidduutti godhama. Magaalli Finfinnee immoo qaama naannoo Oromiyaa magaalaa chaartaraan bultu. Kanaaf jecha daangaa Oromiyaa fi Finfinnee jedhu osoo hin taane daangaa godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee jedhutu seeraan beekama jedhan. Finfinnee sadarkaa naannootti ilaaluun heera mootummaa federaalaas kan naannoo Oromiyaas cabsa. Sabummaa Oromoos gaaffii keessa galcha jedhan. Finfinnee qaama Oromiyaa ala godhanii lakkaa'uun hiikaa heerri naannoo Oromiyaas an interrupt land mass jedhee define godhu sana waan faallessuuf sabummaa uummata Oromoo illee gadi xiqqeessee sanyii taasisuu danda'a, gosa taasisuu danda'a, uummata qofa taasisuu danda'a yookiin sablammii qofa taasisuu danda'a. Akka obbo Batruun jedhutti chaartarri magaalaa Finfinneef jalqaba labsame lakkoofsa 87/1997 daangaa Finfinnee kaa'ee jira. Chaartarri lakkoofsi 361/2003 ba'e immoo fedhii daangaa babal'isuu qaba. Heera mootummaa federaalaas waan faallessuu qaba jedhan. Chaartarri biraa akka fooyya'ee ba'uuf kan taasifame keessaa sababni guddaan ani jedhee yaadu daangaa Finfinnee bal'isuuf qofa dabalatee ta'uu danda'a. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Dirribaa Kumaa rakkoo daangaa kana hiikuuf koreen hundaa'eera. Yaada korees ilaaluun daangaan seeraan bara 1986 taa'ee hojiirra akka oolu hojjetama jedhan. Bara 1986 koreen tokko kan hooggantoota olaanaa magaalaa Finfinnee fi mootummaa naannoo Oromiyaa irraa ijaarame daangaa Finfinnee murteessaniiti kan turan. Daangaan kun lagaan, gaaran, maqaa gandaatiin, maqaa iddoo adda addaatiin erga daanga'ee booda labsiin baheeti kan ture. Labsii bahe sanarratti daangaan ifatti lafa kan kaawwame. Amma jechaa kan jirru daangaa yeroo san daanga'ame sanarra teenyitantu yeroo laallu wanni gara Oromiyaatti bal'ate yoo jiraate Finfinneen waan seeran yeroo sana kennamee fi mootummaa federaalas beekee gidduutti immoo yeroo hedduu pilaaniinis hojjetamee paarlamaattis dhiyaatee ilaalame sana bira darbee wanti magaalli Finfinnee daangaa seeran kennamee alatti bal'ate yoo jiraate inni irra deebi'ameeti kan laallamu. Walakkaa magaalaa Finfinnee iddoo garaagaraa keessatti lafti jiru namoota miiliyoonatti lakkaa'aman qobsiisuu osoo danda'amu daangaa magaalattii babal'isuun seeran ala lafa bal'aa saamichaan qabachuun diinagdee biyyaa fi tajaajila hawaasummaa dhiyeessuu irrattis dhiibbaa guddaa akka qabu qorannooleen garaagaraa ni eeru. Egaa hordoftoota keenya oduuwwan istiidiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamu irraa galgalaaf qabannee dhiyaannee xumurree jirra. Gara istiidiyoo keenya muummichaatti isin deebisna. Gama keenyaan halkan gaarii. Warra istiidiyoo Finfinneetiin galatoomaan jedha. Oduun jalqabaa bal'inni isaa waan nu ga'ee jiruuf yeroo tokkoon irra deebi'ee mata duree isaa si yaadachiisa. Tokkummaan jiraannaan gufuun hin buqqaane akka hin jirre pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa himan. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa Oromoota qeesaan irraa buqqaaniif marsaa lammaffaan birrii miiliyoona 20 ol gumaache. Baankichi waldaalee yuuniyonotaa fi ogeeyyii hojii fakkeenyummaa qabu hojjetaniifis Adaamaa galma Abbaa Gadaatti beekamtii kenneera. Taaddalaa Addoosaa. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa kaapitaala xixiqqaa qonnaan bulaa fi Oromoon biroon qaban qindeessuun baay'ina uummatichaan gamtooma isaa cimsuun rakkoo faayinaansii qonnaan bulaa fi naannichaa utubuu kaayeffatee hundaa'e. Yeroo gabaabaattis miseensota isaa miiliyoona 3 gaachuun kaapitaala birrii biiliyoona 16 fi miiliyoona 400 horachuu isaa pirezidaantiin baankichaa obbo Darribee Asfaaw kan himani. Uummata Oromoo bal'aa bira ga'uufis tarsimoo haaraa baasuun hojjetaa jiraachuu sagantaa jala bultii yaa'ii idilee 13ffaa abbootii aksiyoonaa qophaa'e irratti himameera. Baankiin kun bara darbee birrii biiliyoona 2 fi miiliyoona 100 liqeesseera. Baranas
warshaalee buna miican 58 ijaaruuf hojjetaa akka jiru obbo Darribeen himaniiru. Misoomaaf deeggaruu qofa osoo hin taane baankiin kun Oromoo qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'ee hirphuuf yeroo lammaffaaf birrii miiliyoona 20 gumaacheera. Walumattis hanga yoonaatti birrii miiliyoona 23 fi 600 jechuudha. Deeggarsi eegalames cimee akka itti fufu waadaan galameera. Sirna kanarratti walitti qabaan koree qindeessaa deeggarsaa buqqaatota deebisanii bayyanachiisuu Dr. Abarraa Dheeressaa Oromoon kan dhiibameef nama jibbee yookaan miidhee utuu hin taane tokkummaa isaa fi qabeenya isaa saamuuf tooftaa uumameedha jedhanii faallaa diinaan tokkummaa uumame cimsuun wal bira dhaabbachuun barbaachisaa ta'uu dhaamaniiru. Risoorsi baay'ee waan qabuuf hin jibbama. Sabisaa bal'aa waan ta'eef hin jibbama. Lafas bal'aa waan qabuuf hin jibbama. Maaliif waan barbaadamuudhaaf. Kanaaf amma jiruu guguddaa nurra jira. Jiruu guguddaa. Sabi kun saba guddaadha kan buqqa'e. Seenaa biyya keenyaatis seenaa Afrikaatis isa tokko kun. Saba manaa buqqa'ee hin nageenye. Mootummaa naannoo Oromiyaa amma ammaatti ituu nam tokko bakkeetiin gargaarin United Nations haa ta'u World Food Program whatever kan jedhamu ituu gaaf tokko waan tokko hin gargaarin saba kana nyaachisee asiin gaheera. Humna inni qabu agarsiiseera jechaadha. Humna akka qabu agarsiiseera. Kana caalaas agarsiisuu hin danda'a isin ijjin. Amma immoo jara kanatti kaafnee dhaabuudhaa fi mootummaa bichaa miti. Nuyi lammi keenya saba keenya inneerra nu baqatee nu bira jira. Achii kaafnee deebisuu waan barbaachisuudhaa fi gargaarsi kun akka itti fufuus hin gaafadha. Toorri xiyyeeffannaa fi deeggarsaa fi tokkummaa cimsaa diina alaa caalaa keessoo sakatta'uun irratti hojjechuu qabna jedhan Dr. Abarraan. Qoraatti ishee bakkee ofirraa buqqisuu hin danda'amu. Ishee keessaa nama waraantu nama rakkisa. Ishee keessaa nama waraantu kana ishee keessaa of keessaa eeggadha. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa deeggarsa lammiin lammiif gochaa jiru galateeffataniiru. Oromoonni deeggaramanis cubboo hojjetanii rakkinatti galan utuu hin taane Oromummaadhuma isaaniin qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaanii jedhanii carraan kun kan Oromoota mara qaqqabuu malee ta'uu eeruun. Uummanni keenya buqqaan kun badii waan dalaganiif cubbuu waan qabaniif otoo hin ta'in Oromummaa isaanii qofaatiin buqqaanii gara Oromiyaatti dirqiidhaan akka galan taasifamanii jiru. Uummanni keenya buqqa'ee bakkeerra jiru kun kan buqqa'e isa qofa miti. Nuti hundi keenya duukaa buqqaanee jirra. Akka isaanii jireenya keenyarraa buqqaanee, bultii keenyarraa buqqaanee, jiruu keenyarraa buqqaanee bakkee keessatti yoo kufuu baanne illee duukaa buqqaanee jirra. Maaliif akka carraa ta'ee nuti bakka har'a argamnu kanatti argamuu keenyatu nu baase malee bakka uummanni keenya kaleessa iddoonni buqqa'e kana hundi keenya turreerra taanee carraa isaa mudate hunda keenya mudata waan ta'eef. Deeggarsa kennamaa jiruun olitti lammummaan nutti dhagaamee hojii eegalle cimsuu qabna jedhan Pireezidaanti Lammaan. Har'as akkuma jalqabne uummata keenya bakkeedhaa baasnee gara bultii isaatti gara jireenya isaatti hanga inni deebi'utti dhaabuun dirqama keenya dirqama saba Oromoo dirqama lammii Oromoo hundaati waan ta'eef dirqama harka keenyarra jiru nurra jiru waan ta'eef kana gochuun nurra jiraata. Boruufis ta'e har'a qabeenya beekumsaa fi humna qabnu qindeessuun yoo hojjetame tulluun rakkinaa hin diigamne kan jirre himaniiru. Hojii baankiin hojii gamtaa Oromiyaa hojjetaa jiru eeruun. Gaafa tokko ta'an gaafa gamtaa godhatan wanti hojjetamne hin jiru. Rakkoon namarraa furamne hin jiru. Gaafa tokko taane bakka ilmi namaa kamiyyuu addunyaan kamiyyuu qaqqabuu akka dandeenye tarkaanfii keenya har'a jalqabne tokko lamaatiin argaa jirra waan ta'eef. Baankichi qoraattii keessa dhaabbatee hojii milkaa'ina qabu agarsiiseera. Caalmaan deemuufis qonnaan bulaa bal'inaan hirmaachisuu, qonna ammayyeessuu, oomisha guddisuun, sona itti dabaluun qonnaan bulaan Oromoo dandeettii oomishuu qabuun gabaa naannichaa dhuunfachuurra darbee alatti akka erguuf hojjechuuf imaanaa guddaatu eegama jedhani. Baankii yeroo rakkinaa fi bal'inaatti uummata bira dhaabbatu kanaafis tumsuun ga'ee hundaa ta'uu akka qabu dhaamaniiru. Sagantaa jala bultii yaa'ii idilee 13ffaa abbootii aaksiyoonaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa qophaa'e irrattis waldaaleen yuuniyoonii fi qaamoleen hojii fakkeenyummaa qabu hojjetan beekamtii argataniiru.
Godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Walisootti konkolaataan Haysuuzuu buna seeraan alaa kuntaala 50 fe'ee magaalaa Jimmaarraa gara Finfinneetti imalaa ture galagaluun to'annoo jala oole. Godina Shawaa Kaabaatti immoo manni murtii aanaa warra jaarsoo konkolaachistoota sukkaara seeraan alaa dabarsuuf osoo yaalanii to'annoo jala oolan irratti tarkaanfii fudhachuu beeksiseera. Gabaasa bakka lamaan irraa nu ga'eef Chernet Maabiraatu. Sadaasa 12 bara 2010 galgala keessaa sa'aatii 11 irratti bakki isaa immoo godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Walisootti maaltu ta'e isinitti fakkaata? Konkolaataan Ayisuuzii lakkoofsi gabatee isaa Ooroo 314-12 ta'etu magaalaa Jimmaa irraa ka'ee gara Finfinneetti osoo imaluu gommaan fuulduraa tasa dho'ee garagalee odeeffannoo jedhutu dhaga'ame. Maarree hawaasni naannoo sana jiraatuu fi poolisoonni hojii eegumsaarra turan deeggarsa kennuuf yeroo bakkichatti imalan konkolaataa cinaacha tokkoon lafatti hirkattee argan. Konkolaaticha nama lafa dha'ee argine san booda kaannee innaa dhufnu buna fe'ee jira. Shifeerii fi gargaaran keessa baanii hurufa dhaabbatanii jiru nu arginaan dheessanii dhukaasnee hariinee dadhabnee nu harka ba'an jechuudha. Poolisoonni Aanaa Walisoos buna seeraan alaa dabarsuuf yaalii taasifameen balaa uumame ta'uusaa hubachuun sakatta'insa dabalataa geggeessaniin buna kuntaala 50 seeraan ala fe'ameen alatti lakkoofsi gabatee konkolaattota lamaas dabalataan argame. Waajjira poolisii Aanaa Walisootti abbaan adeemsa nageenya naannoo mirkaneessaa Inspektara itti aanaa tarreessaa jirus daldalli seeraan alaa jedhan daldaltoota seera qabeessa miidhuun diinagdee biyyaa quucarsaa waan ta'eef hawaasa waliin taanee to'annoof hordoffii keenya cimsinee itti fufnaa waan ta'eef warreen seeraan ala badhaadhuuf sochootan abadan waliin dhiifnuu jedhan. Nus ga'ee keenya bahuudhaaf halkaniif guyyaa dadhabne doon jedhin amma dhumaatti hojjechuu qabna. Qaamni nageenyattis hawaasa sirmaachisnee kana dhaabuudhaaf sochiin taasisaa jirru irra caala cimee deemuu qaban jedhan. Gama biraatiin ammoo godina Shawaa Kaabaatti maaltu ta'e seetan onkoloolessa 28 bara 2010 konkolaachistoonni 3 sukkaara seeraan alaa kuntaala 300 fe'anii Finfinnee irraa gara magaalaa Baahir Daaritti dabarsuuf osoo yaalanii buufata sakatta'insa aanaa warra jaarsoo yeroo gahan harka poolisoota aanichaa bu'an. Qaamoleen haqaas dhimmicha irratti qorannoo geggeessuun sukkaarri fe'ame heeyyama kan hin qabne ta'uusaa mirkaneeffatan. Maarree manni murtii aanaa warra jaarsoos dhaddacha sadaasa 13 bara 2010 ooleen ragaa bitaa fi mirgaa qulqullaa'ee dhiyaate erga ilaaleen booda akkas jedhe. Himatamaa fi himatamtoonni fakkaattoonni isaanii gocha yakka akka kanaa dalaguurraa akka of qusataniif himatamtoonni tokkoon isaanii adabbii maallaqaa qarshii 12,000 akka adabamu murtaa'eera jechaadha. Abbaan seeraa mana murtii aanaa warra jaarsoo Warqinaa Labataa sukkaarri seeraan ala fe'ame jedhan Oromoota naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaaniif akka ooluuf murtaa'eera jedhan. Sukkaara qabame ilaalchisee uummata Oromoo qe'ee fi qabeenya isaan irraa buqqaanii giddugala turmaataa jiraniif kallattiin fe'anii akka geeffamu jedhameera jechaadha. Oduu biyya laatiin manangaagawaan pirezidaantii Zimbaabuwee ta'uun muudaman lammiilee biyyattii loogii tokko malee akka tajaajilanis waadaa galaniiru. Gabaasa BBC, Aljeeziraa fi Yuuroniwusiif lataa tarreessa. Har'a uummanni Zimbaabuwee xiqqaadhaa hanga guddaatti sirna kakuu pirezidaantummaa gaggeeffamu irratti argamuuf istaadiyeemii biyyaalessaa kan magaalaa guddoo biyyattii Haraaritti argamutti wal ga'an. Mnangagwaan pirezidaantii Zimbaabuwee ta'uun muudamaniiru. Lammiilee biyyattii loogii tokko malee tajaajiluufis waadaa galaniiru. Emmerson Dambudzo Mnangagwa swear that as president of the Republic of Zimbabwe. Mnangagwaan har'a aangoo argadheera jedhanii Roobert Mugaabee galateeffachuu hin dhiifne. Roobert Mugaabeen abbaa gorsaa fi jaallee akkasuma hoogganaa kootis jedhan Mnangagwaan. Lammiileen Zimbaabuwee baay'een isaanii pirezidaantii ta'uu Mnangagwaa irratti abdii waan qaban fakkaata. Jijjiiramni aangoo kun biyya of fooyyessuuf qabsaa jirtu daandii jijjiiramaa akka qabattu ni godhama. Kanaanis gaaga'ama dinagdee jirturraa ni dandamachiisanis yaada lammiilee biyyattiiti. Wayita pirezidaantii itti aanaa biyyattii turanitti qabatamaan hojjechuu isaanii argineerra kan jedhan lammiileen kunneen haala amma jiru jijjiiruun carraa hojii akka isaaniif uuman abdii qaban ibsaniiru. Mnangagwaan nama itti dhiyeenyaan Mugaabee waliin hojjechaa turanii fi hoogganaa olaanaa dhimma nageenya biyyattii turan. Bara bulchiinsa isaanii keessa jijjiiramni akka dhufu abdii kan qaban akkuma jiran imaammanni Mugaabee kanneen biyyattii miidhan gara bulchiinsa Mnangagwaatti darbuu malu shakkii jedhu kan qabanis waan dhabamanii miti akka gabaasni BBC jedhutti.
Waamicha aangoo gadhiisuu isaaniif dhiyaateef gurra kennuu kan didan Roobert Mugaabeen dubbiin xiixee itti dhufnaan aangoo waggaa 37 irratti cichan gadhiisan. Maddoonni odeeffannoo akka jedhanitti pirezidaantiin duraanii Mugaabeen miidhaas ta'e himannaan akka isaan irratti hin banamne mirgi isaanii eegameef. Pirezidaantii Mnangagwaan Afrikaa kibbaarraa gara Zimbaabeetti wayita deebi'an haasaa taasisaniin lammiilee isaaniitiif carraa hojii akka uumanii fi tasgabbii dinagdee akka mirkaneessan waadaa galanii turan. Waadaa kana galuun isaanii erga dhaabbanni maallaqa idil addunyaa haala kufaatii dinagdee biyyattii keessa jiruuf furmaanni ariifachiisan dhufuu akka qabu akeekkachiise booddeedha. Imaammata dinagdee haaraa qonnaa fi investimentii biyya alaa irratti xiyyeeffate akka wixineessan Mnangagwaan himaniiru. Mnangagwaan namni ganna 75 eera biyyattii akka kabajanii fi kabaja mirga lammiilee biyyattii akka fooyyessan waadaa galan. Haala dinqisiisoo dhimma aangorraa bu'uu Mugaabeen alatti aangoo bara dheeraaf itti cichaa turan gadhiisuuf murteessuu isaaniitiif qaamonni idil addunyaa murtii isaanii kana simataniiru. Dura taa'an Komishinii Gamtaa Afrikaa Musaa Fakii Mohammad guutummaatti jedhamus baatu aangoon karaa nagaatiin gara itti aanaa isaaniitti darbuusaa akka gaariitti fudhataniiru. Pirezidaantiin Bootswaanaa Yaan Kiyaam gama isaaniin bara hooggansa Mugaabee booddee fuuldurri Zimbaabuwee ifa akka ta'e abdii qaban ibsaniiru. Oduusaa kanaa waliin Leensaa Waaqoyyaan ture. Walumaa galatti oduusaa kanaaf qabannee dhiyaannee xumurree jirra. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa.